mulatu kun mata kenya kan wasan kufirra bukae mora mana barumsa ganda balci kaisati argamura mani kun hamata itoko ganda sanirra bukae bakakana tiga mate bilinjime sara kaisas bakiya ki bakintu nisantirani kirani bakiya mabalci kanake kan maganda balci kanake sa yechura amma mo kam mora mana barumsa kanake sa jiran hami itoko bakakana tiga argamani ummata hawasa kanarra sagade isani hanga te to kubune gara hawasa balla ummata oromo kanattu namara de kiran sagade isani akka gaunita sitna itti ansemmo ummanni kun gafi insada inni buddan motuman nanno oromiya dati stehi motuman nanno broda yero nanno toko kesati rakkon addada umamu gara media nitis tay gara gargarsati ummata bira kan tabatu agarra amma mo isa kenya kana media hawasa kan tumfati yota imale naman biratin latu argata hinjiru kesatu kan akka media obn yero bira sagale ummata ijabur ummata jaada kara media tin yero bira kan asamu harratti oso kumataman bukae kumataman dume kumataman gubatu maaf kwam famuten de inni maaltu media san argate isaji utum komin hawasa kana kesa hijira kan mutaballa dati itidebise motuman nanno oromiya da akka media dan ordofa turetti yerora kon adda da argamu hawasa biradati kan nanno tigrayin marsa yerto korra anga marsa lamappa da gargar itidema mature gara gojjam gara malitin wanni addabaafne mootummaanaannoo oromiyaa jennee maqaa dhoofnu saba keenya dhiiga keenya ummata keenya har'a ijaaf gurra ummataa jee sagaleen OBN faan yeroo dubbatu ijaaf gurri isaadhaaf bakka keenya akkamitti argee dhagahuu dadhabe isa jiru hawaasni keenya koomii guddaadha qaba dabalataan ammoo yaada jiru akka hawaasatti ummatuma kana keessa isaan gaafannee gara isaanitti isin keessifna naaf galatooma gama kootiin jechuu kiyya hayyee tole itti fufi hayya galatoomadha noi bukkaatoota ganda wasan kukur irra ari'am tole kanaafuu nui amma ari'amne biyya namaa keessa kan jirru اقتربت صلاة المغرب جرجات وانت نورا متو كنجر وانت غندا غندا كيسا وانت تساباني اكا بون كيني حقرات حقرات غرا بورت زربوت وان نقول نملي غرغار ستوك وان نقول نكبال كنافو انا كيني استاي غودنا كيني استاي نما وجد اوكا ماني جرا مثال را غرغار سوان تو وان يغنو جرا كنا وا وا وان غرغار انجني isaan irraa wanni eeggannu hin jiru immoo ijoolleen biyya biraa jiran ijoolleen biyya akka biyya alaa akka oromiyaa keessa gargaarsa adda addaatiin hordofaa jiranii ammaas ammoo sagaleen keenya kun OBN irra nuuf oolee akka gargaarsi ummata oromiyaa irraa ummata walloo kamisee irraa buqqee ala jiru kanaaf ummata kanaaf gargaarsi akka nuuf laatamu gaafii dhiyeessine as miliilikii irraa qabne bakka akkuma garbaa akkuma shaqqaayidhaa tokko jechuu warra yoomiyaan dalagu yoo jattojjatu yoo jibbite deemi akka jedhan tokko akkasitti naannoon amaaraa waraana leenjisee irratti buusee guyyaa tokkoon nama 4,850 kan waraana keenya irratti waraanni bobba'ee meeshaa matrayyaas mortar indaa'um taankiinuu keessaan dhabamu kanaan qotee bulaa lafa qoffaratee bulu tikfataa ummata tikfatu ummata lafa qotatee jiraatu juntaa yookiin onak shaneen keessan buqqee jedhanii maqaan nuti hin qabne nu sayyamanii akka uummata Tigraayi daasan yoo isin godhuu dhabne jaan jaazaachan isaanii ammallee jechuun kan nuti fokkaraa jira. Maalifiin gamta bita naannoo Amaaraa jalatti galleef nuti harraasummaan Oromoo walloodha bita naannoo Amaaraa jalaa buqqaanee sabummaan keenya Oromummaan keenya beekame maqaa walloo kamiseetti maqaan nu sayyamame maqaa ga'aadhaan federaalaan beekamnee biyyattiin akka jiraannu dhagaan barbaadne galatoomaa.